Anaa jiruu kana booddee Oromoon hacuucamuu hin danda'u. Gaaffii Oromoo deebisaan jira. Jiruuf jireenya Oromoo jijjiiruudhaaf halkanii guyyaan jooraa jira. Jalqabumarraa Oromoon akkasitti fincilee aarsaa kaffalee qabsaa'uunsaa dogongoraa jechuudha. Gaaffii kan waggaa 20 booddee gaafadhu. Maqaa Oromoof, dhimma Oromoof, waa'ee Oromoof hin qabsaa'aa jira. Oromummaa eenyumtu naa kennu narraa fudhachuu hin danda'u. Ani hojii koodhaan Oromummaa koo agarsiisee jira. Qabsoo hin jalqabne malee hin xumurre. Nuti qabsaa'uuf osoo hin taane moo'uuf uumamne. Umrii koo guutuu kennee qabsaa'ee injifadheen jira. Oromoo ganuu hin danda'u. Oromoo ganuu jechuun of ganuudha. Muummicha ministeeraa ta'uu yaaduun yakka jedhamee qoratamaan ture. Gama homaa waraanaatiin waan goonee beenna, gama siyaasaatiin waan goonee beenna, baay'ee gammanna. Na amani Oromoon kana booddee hin cabu. Kanaan dura kan ture keessummaa waamneetu naannoo biraarraa keessummaa jecha afaan keenya dhiisnee afaan jaraan dubbanna. Amma keessummaa waamnee afaan keenyaan dubbanna, afaan jaraatiinis dubbanna, jarris afaan keenya shaakalu. Dr. Abiy Ahmed Oromoo ganee jira. Nu gate. Warra jedhantu jiru. Garee jedhantu jira. Isa kana akkamitti ilaaltan isin? Dhuguma Oromoo gantani? Egaa gaaffichi Oromoo gante ta'uu malu. Of ganteedha kan ta'uu qabu. Namni of gane immoo biyyaafis hin ta'u, maatiifis hin ta'u. Oromoo gante osoo hin taane kan ta'uudha qabu, of ganteettaa biyyas ganteettaadha. Kun immoo hojii hojjechaa jirtu, hataa jirta. Biyya kana jijjiiraan jirtu akkaataa kanaan ibsamuu qaba. Waan qabatamaa ta'een ibsamuu qaba. Namoonni Abiy Oromoo irraanfattee dagate jedhanii kanaan dura Oromoo waan ta'aniif duwwaa biyya keessa taa'uu warra hin dandeenye biyyatti deebisee maatii isaaniitti deebisee qe'ee isaaniitti deebisee dachii isaanirra dhaabbataniitu waa'ee kana dubbachaa jiru. Anaaf kun injifannoo guddaadha. Injifannoo guddaadha. An kan hin jibbaa ture osoo Oromoon Oromummaa isaatiif Oromoo waan ta'eef biyya keessaa baqatee biyya keessa jiraachuun ulfaatee rakkanne sanatu jijjiiramuu qaba jedheen qabsaa malee eegaas deebi'ee booddee Oromoon saba bal'aa saba guddaa waan ta'eef yaanni isaa hundi tokko ta'uu dhiisuu danda'a. As ga'ee dubbii akkasii gaafa kaasu an akka injifannootti ilaala. Maaliif qe'ee keenya keessa jirra wal komachuu wal hamachuu wal qeequun rakkoo hin qabu. Kan rakkoo qabu namni qe'ee ofii keessa jiraachuu gaafa dadhabudha. Isa immoo qabatamaan jijjiirree jirra jechuudha. Lammaffaa yeroo baay'ee meebiyaatis leenjii baay'ee yeroon kennu hirmaatteetta. Rakkoon inni guddaa akka Oromootti kanaan dura ture. Kanaan baay'ee leenjisaas barsiisaas ture. Yaanni keenya yaada mo'aa ta'u. Yaada mo'aa qabaachuu baannaan yaada mo'amaa qabaattee qabsooftus mo'uu hin dandeessu. Maaliif injifannoon sammuu keessa jira. Namni sammuun isaa mo'ame aarsaa kaffaluu danda'a, hiriira nagaa bahuu danda'a, wacuu danda'a, injifannoo fiduu hin danda'u. Qalbiin keenya jijjiiramuu qaba. Yaadattaa akka Oromiyaatti bakka baay'eetti kan leenjisaa ture qalbii keenya hajijjiirru nuti qabsaa'uuf osoo hin taane moo'uuf uumamne injifachuu qabna kan jedhu ajandaa guddaa kaasee leenjisaas dubbachaas tureera. Ammas akkamitti injifannaa kan jedhu tooftaa irratti injifannoon karaa kamiin dhufa kan jedhu garaagarummaan guddaa jiraachuu ni mala. Oromoon waan lamaan beekama. Tokko hacuucamuudhaan saba guddaa uummata bal'aa ta'etu hacuucamee dhiibamee mootummaan abbaa irree waan qabu hunda dhabsiisee aadaasaa, eenyummaasaa, afaansaa, dachiisaa dhabsiisee garboomsee jira. Kanaan beekama. Lammaffaa saba sirna gadaa uume hammachuu beeku, qooddachuu beeku, biyya ijaaruu beeku ta'uu isaatis hin beekama seenaa keessatti. Seenaa Itoophiyaa hunda qoratti Oromoon biyya ijaaruu keessatti gaheensa baay'ee olaanaadha. Ani isa itti dhiibamne, isa itti hacuucamne umrii koo guutuu kennee qabsaa'ee injifadheen jira. Anaa jiruu kana booddee Oromoon hacuucamuu hin danda'u. Amma xiyyeeffannaan koo isa kaani. Oromoo isa hammataa, Oromoo isa jaallataa, Oromoo isa kan dadhabe cimsu, kan abbaa dhabe yatiima guddisu isarra hin jiraan. Oromummaa waan ta'eef Oromummaan dhugaan hojiidhaan
mul'achuu danda'u isa waan ta'eef. Kun namoonni har'an galleef oolee bilee akka galuufi danda'u naa gala. Sila waa'ee OBN kaasaa turre. Yeroon OBN keessatti si wajjin hojjedhu gaaffiin koo maal ture? Afaan Oromoo nun ga'u, afaan Amaaraa nun ga'u, gaanfa Afrikaatti ba'uu qabna, Sumaayeetti dubbachuu qabna, Keeniyaatti dubbachuu qabna, Suudaanitti dubbachuu qabna. Sabni kun saba guddaadha. Akka Afrikaatti baramuu qaba kan jedhu kan hin kaasaa ture maaliifi Ingiliz biyya xiqqaadha. Akka addunyaatti afaan ishee afaan waliigalaa kan ta'ee jiru addunyaa guutuu afaan ishee barsiifatte. Kun hanga amma Ingiliziin jirtu dadhabdeetti. Ameerikaan jira, Chaayinaan jira kan ishee irraa barateetu afaan Ingiliz afaan ofii godhatee Afrikaa keessatti biyya baay'ee addunyaatti biyya baay'ee afaan Ingiliz afaan biyyaa ta'eetu hojiirra oolaa jira. Nus immoo isaan gargaaramuuf tattaafachaa jirra. Akkuma kana namni aadaa isaa eenyummaa isaa babal'isee barsiisu hin barama. Seenaa keessattis bu'uura guddaa kaa'ee waan darbuuf tooftaan amma Oromoo jedhee isa kaan hammachuu dadhabee adeemu suni Oromummaa miti. Oromoon Oromoof qabsaa'otee eenyummaa ofitti deebi'uu qaba. Eenyummaan ofii hammachuudha, jaallachuudha, qooduudha, guddisuudha. Haadholiin Oromoo harmoo ofii ho'isiisanitti ijoollee guddisu. Guddisuu duwwaa miti akka mucaa ofitti dhaalchisu Oromoon kana. Kana dagaagsu baannaan Oromummaan siin gallee Oromoof qabsaa jechuun soba. Oromummaan kana kan hin hojjechaa jiru isa kun seenaa keessatti mul'ata. Oromoo ganuu hin danda'u. Oromoo ganuu jechuun of ganuudha. Oromoo ganuu osoo hin taane hojii qabatamaan gaaffii Oromoo deebisaan jira. Jiruuf jireenya Oromoo jijjiiruudhaaf halkanii guyyaan jooraa jira. Kun immoo oolee bulee akkuma OBN kana hin mul'ata. Yeroo OBN ijaarus arraba baay'ee, qorannaa baay'ee, dhiphoota nu jedhanii turanii. OBN ijaaruun dhiphummaadha jedhamanii turre. Kun amma kan galataa ta'e hojiin kabajaa jirra. Hojiin kaanis oolee bulee firii buusaa akkaataa kanaan ka'ee nama waan dubbachuu osoo hin taane hojii qabatamaa agarsiisanii jiruuf jireenya maatii tokkoon isaa jijjiiruu dandeenyaan akkaataa sanaan Oromummaan kan dhugamuu danda'u anis kan hin gochaa jiru kana. Kun immoo dubbiinsa dubbii yerooti. Dubbii yerooti inuma mul'ata oolee bulee. Dooktar Abiy Ahmed Oromoo miti kan jedhutu deema. Dooktar Abiy Ahmed dhugumaan Oromoo miti. Ani gaa dhaladhee waggaa 14-15 keessatti waggoottan 29-30 darbeef maqaa Oromoof dhimma Oromoof waa'ee Oromoof hin qabsaa'aa jira. Amman dhufee muummicha ministeeraa ta'etti guyyaa tokko mamii komii akkasii dhaga'ee hin beeku. OBN jalqabarraan jira Oromoo waan ta'eef isin gaggeesseera isin leenjiseera Oromummaan koo gaaffii ta'ee ka'ee hin beeku. Amma eeganii muummicha ministeeraa ta'e asitti namoonni yaada guguddaa burqisiisuu hin dandeenye namoonni siyaasa adeemee injifannoo fiduu danda'u kallattiidhaan bocuu hin dandeenye odol akkasii kaasanii akka dubbatan nan dhaga'a. Haa ta'u malee dhaloonni koo dachii Oromiyaa keessa abbaa fi haati koo Oromoodha. Oromoo duwwaa osoo hin taane qonnaan bultoota baadiyyaa keessatti dhaladhee guddadhee bashaashaa jechuun egaa gandas miti. Biyya nan dhaladheetti guddadhe televezyiiniin hin jiru, ibsaan hin jiru, daandiin hin jiru. Oromoo masa qulqulluuti jechuudha. Haa ta'u malee Oromummaan dhiigaan duwwaan mirkanaa'u, gochaan mirkanaa'u. Ani Oromummaa koo gaabbii an Oromoof qabu of kennee qabsaa'ee jaalawwan koo wajjin injifannoo fidee eenyummaa ofii dhugoomsee hin jira. Kana akka haaraatti kaasuudhaaf baay'ee rakkadhu. Haa ta'u malee eega dubbiin akkasii kun ka'ee baay'ee na dhibeetu jaarsa tokko naannoo keenya biyya keenya kan dhufan argadheen dhiyeenyatti dubbiseen ture. Maaliif akkas ta'a namni keenya waan ba'ee waan ol ka'e tokko cabsuu irratti xiyyeeffata. Ijaaruun barbaadu waa'ee Oromummaaf amma kana dhamaanee qabsoofne akkamitti gaaffii godhaa kan jedhu kaaseen ture. Maaliif abbaan koo akka carraa ta'ee Oromummaa duwwaa osoo hin taane jecha guutuu lama Amaariffaan dubbachuu hin danda'an. Akkam oolte fayyaa keedha jechuu Amaariffaa hin danda'an. Armeen keenya lamaan dubbatu
abbaan kiyya garuu Amaariffaa cirumaan danda'an waan isaan beeku. Kanaan ittarrafamaa guddanne. Gaaffiin akkasii uummanni na beeku, uummanni na guddisee akka hin qabaanne nan beeka. Haa ta'u iyyuu malee garuu aadaa gadhee waan ta'eef inni deebisuu barbaada. Jaarsa kana gaafadhu waan dinqii naa kaasan. Kuni koo waan haaraa mitiin biyya keenyatti keessattuu uummata keenya keessatti akka haaraatti dagaagaa dhufeeraa naan jedhan. Maali jennaan biyya keenyatti namni tokko ka'ee suuqii xiqqoo tokko kiyooskii wayii banannaan namichi kuni halkanii waraabessa irra ba'ee gulufaa oolaa, sassaabduu qabaa, qarshii namaa sassaabaa, mana warra beektotaa deemaa qalaa oolaa jedhanii maqaa baasuu fi namni xiqqoo waan fooyyee hojjeteennaan waan gaarii hojjeteennaan hojjetee dadhabee fide jechuurra halkan gulufee waraabessa irra ba'ee sassaabee akkaataa kanaan qabeenya horate jechaa guddanne waan ol ba'e hin jaallannu. Waan bareedee waan ol ba'e gaafa agarru keenya gochuu caalaa dhiibnee kan ormaa goona. Isatu guddatee sirratti qaqqabe. Hanga amma nama nu keessaa ba'e muummicha ministeeraa ta'e waan hin qabaanneef as geenyetu waan si agarreef akkas goonee naan jedhan. Baay'een dinqisiise yaada isaanii. Jaallee biraa wajjin gaafa kaasnu inni immoo dhugaa isaaniiti garuu waan tokkotu badeedhe. Muummicha ministeeraa gaafa taatu akkas ka'e malee Oromiyaa irrattis dubbiin akkasiitu jira. Gaafa Kumaa Dammaqsaan dhufu Oromoo miti. Gaafa Muktaar dhufu Oromoo miti. Gaafa Abbaadullaa dhufu Oromoo miti jechuun haaraa miti. Nama ol ba'ee gaggeessummaa irratti xiyyeeffatee hojjetu gargaartee akka hojiinsaa fiixaan ba'ee firii buusu caalaa cabsuutu baay'ata kan jedhu naa kaase. Wanta akkasii kun Oromummaa eenyumtu naa kennu narraa fudhachuu hin danda'u. Oromummaa koo bareen qabsoon uummata Oromoo gurmaa'ee tokkoomee injifannoo akka fiduuf warra qabsaa'an keessaa isa tokko. Tooftaan qabsoon uummata Oromoo fiixa ba'uu karaa kam kan jedhu warra boca keessaas tokko ana. Har'a ga'ee namoonni ani leenjise, namoonni ani qopheesse, namoonni tooftaa kanaan moona akkaataa kanaan moona karaatti agarsiise Oromummaa koo gaaffii keessa galchuu hin danda'ani. Oromummaan koos hundaa ol kan na boonsu, hundaa ol kan na gammachiisu, Oromummaa keessaa duudhaa Oromoo keessaas isa gaarii isa bareedaa baasee uummata kaaniif mul'isuu kan itti fayyadamu itti gargaaramu alatti baay'ee kan natti dhaga'amu kan na gaddisiisus miti. Uummanni Oromoo gaaffii akkasii akka hin qabaanne nan beeka. Aadaa keenya keessas akka hin jirre nan beeka. Haa ta'u iyyuu malee eega dhiwaasitti gaafa waan guddaa uumtee uummata sassaabuu rakkattu kan ofii dhiibdee orma goota. Dhiibdee orma godhuu miti duudhaan Oromoo. Orma barsiifattee harma hoosistee Oromoo gochuudha. Kanaaf inni kan koo dhiigaanis seenaanis wanta akkasii kaasuuf baay'ee nama rakkisa. Dhiigaanis yoo ta'e seenaan qabsoo keessatti dabarsees akkaataa kanaan kaasuuf xiqqoo nama rakkisa waan ta'eef kuni jettee bu'aan buusne kan uummata Oromoo hin fayyadne waan ta'eef ani hojii koodhaan Oromummaa koo agarsiisee jira. OBN irraa kaasee bakka hin deemee hundatti waan bu'uura ta'u waan Oromoo ol kaasuu mul'isuu danda'u hojjedheera. Akka biyyaattis kana gochuun barbaada. Kaayyoo kana alatti hin qabu. Namaanis ati sabni kee kana sabni kee sana jechuun barbaadu. Isa natti hima miti. Eenyummaa ofii kan beeku isa. Ani kana jedhee dhufee jennaan waan jedhe sana immoo dhugaadhaan hojiitti agarsiisuu danda'ee jennaan nama hammadhee hojii hojjechuudhaaf baay'ee rakkoo hin qabu. Kan koo baay'ee gaaffii hin qabu. Isin immoo warra miidiyaati. Kanaan dura akka carraa ta'e abbaa koos dubbistaniittu biyyi koo fagoo miti deemtanii ollaa koo maatii koo uummata na guddise gaafachuu dandeessu. Oromummaa namni naa kennus narraa fudhachuus hin danda'u jechuun barbaada. Tole Dooktar, mee sabboonummaan isiniif maali? Sabboonummaan gaafa hojiin sii kennamu, dirqamni sii kennamu, harka kee qulqulluu goote, hattummaa tokko malee keessoo kee qulqulluu goote uummata kee falkanii guyyaa gaafa joortudha. Uummanni kun siyaasni isaa jijjiiramuu qaba. Dinagdeen isaa jijjiiramuu qaba. Haalli jireenya isaa jijjiiramuu qaba. Kana keessatti gaafa aangoo qabatte hojii qabatamaa hojjettee jiruuf jireenya uummata kee fooyyessuu keessatti wanta mul'atu tokko dubbachuu bakka hin dandeenyetti gaafa kaatu sabboonaa jettee ofii maqaa haaraa baasuun baay'ee nu fayyadu. Nu fayyadus nu barbaachisu. Sabboonummaan hojiidha. Uummanni Oromoo
saba bal'aa saba guddaa saba duudhaa addaa qabu sirna gadaa uumee namoota sabaaf sablammii baay'ee barsiisuu hammachuu kan danda'u akka saba xiqqootti warri xiqqoo xiqqeessanii jiraachisanii jiru. Sun diigamuu qaba jennee qabsoofnee jirra diigamee jira. Kana booddees Oromoo irratti deebi'uu hin danda'u kun. Ni jalqabaati kun. Kun garuu kan dhumaa miti. Ammas Oromoon godoo keessa jiraata. Ammas Oromoon caammaa malee miilaan deema. Ammas Oromoon waan barbaade filatee nyaachuu bira hin geenye. Dinagdeedhaan jijjiiramuu qaba. Hojjechuu qabna. Hojiidhaan Oromoo jiruuf jireenya isaa fooyyessinee nagaa argatee oolee buluu akka danda'u amma qaqqabsiisnutti akkasuma alaalumatti feesbuukii irratti sabboonaa jechaa dubbachuun nuun ta'u. Qabsoo hin jalqabne malee hin xumurre. Hojii baay'eetu nurraa eegama. Naannoon keenya misoomuu hin danda'a. Nama hojjetu dhabe. Hattuutu baay'ate. Kan sobutu baay'ate. Kan ofiif qabsaa'utu baay'ate. Kana keessaa baanee uummata keenyaaf ijoollee amma hojjennutti sabboonummaa feesbuukiin nuun fayyadu. Sabboonummaan Oromoo fayyadu hojiidha. Qonnaan bulaa keenya jiruuf jireenya isaa fooyyessu, qonna hammayyeessu. Barattoota keenya barumsa dhugaa baratanii, dadhabanii, irriba dhabanii, saayintistoota haaraa akka ta'an gochuu. Daldaltoonni keenya kan isaan irraa eegamu qulqullinaan hojjetanii, gibira mootummaa kaffalanii, abbaa qabeenyaa guguddaa uumuu danda'u. Hundaa ol Oromoo baratee hojii dhabee rakkatu kan hojii qabsiisnee jiruu isaa irratti waan qabatamaa fiduu amma dandeenyutti. Oromummaa dagaagsinee addunyaatti amma mul'isnutti akkasumaan jechaan sabboonummaan fagoo nun geessu. Wanti guddaa garuu isa sabboonaas isa sabboonaan taanes isa Oromoos isa Oromoon taanes seenaan calalee adda baasa. Oromoon waan hin jirre barbaachuu keessa rakkachuu hin qabu. Kanaaf jecha tokkoon sii kaasuu barbaada. Barattoonni lama hiriyoodha. Hiriyoota lama ta'anii barumsa barachaa oolaniitu xiqqoo qe'ee keessa turu. Namoonni kaan barsiistonnis barattoonnis ba'anii deemu. Yeroo gara bakkeetti ba'anii hoolota sadii argatu. Argataniitu ijoolleen kun mari'atti. Yaa ijoollummaa keessa dhabnoo geetamu jedhamanii mari'ataniitu qalamii mana barumsaa keessaa fudhatanii guguddisaniitu hoolaa tokkoffaa irratti lakkoofsa tokkoffaa barreessu. Tokko jedhanii barreessu. Isa lammaffaa irratti lama jedhanii barreessu. Isa sadaffaa irratti afur jedhanii barreessu. Qalamii diimaa guguddisanii. Kana hoolota sadii mana barumsaa keessa galchanii itti cufaniitu deemu. Gaafa ganama barsiistonni mana barumsaa dhufanii fooliin mana barumsaa jijjiiramee jira. Maaltu uumame jedhanii gaafa barbaadanii hoolonni fincaanii waa baay'ee godhanii manni babbadee jira. Kana booda hoolaa tokko gaafa argan lakkoofsa tokkoffaa qaba. Kan biraa gaafa argan immoo lakkoofsa lammaffaa qaba. Kan biraa gaafa argan lakkoofsa arfaffaa qaba. Barsiistonni kan arganii isa manni xuraa'ee ajaa'isan dagataniitu hoolaan sadaffaa badee jiraadhan. Hoolaan sadaffaa badee jiraadhanii barbaachuutti galan. Argachuu dadhabanii sana booddee barattoonni dhufan. Barattoonni gaafa dhufanii barattoota wajjin qe'ee mana barumsaa sana guutuu sakatta'aa barbaadaa oolan. Hoolaan sadaffaa badee jira. Kudha tokkoffaan jira, lammaffaan jira, arfaffaan jira, sadaffaatu badeedhanii. Ijoolleen barreeffama sana barreessan jiru lamaan dhufanii jiru. Woo dubbatanii adabamuuf deemu. Akka nama hin beekne warra hin beekne wajjin guyyaa guutuu barbaachaa oolan. Hoolaan sadaffaa sun hin jiru. Jalqabumarraa hin jiru. Yaadan jirreedha. Yaadan jirre ta'uusaa namni baay'een hin beeku. Hin beekuuf barbaade. Warri beekus immoo waliin barbaade. Warri beekus dubbatanii dubbicha sirreessuu badii ofii amananii irraa barachuu isaniitu akka hin beekne ta'anii warra hin beekne wajjin barbaachuu keessa deeman. Dubbiin Oromummaas kana, dubbiin sabboonummaas kana. Waan hin jirre barbaachuuf cinqamuun barbaachisaa miti. Sabboonummaan hojiidhaan mirkanaa'a. Oromummaan hojiidhaan mirkanaa'a. Kun waan jiru waan mul'atudha. Kana dheessiseetu waan hin jirre barbaacha keessa hoo deemte akka hoolaa sadaffaa sana jooraa ol taalatti argachuu hin dandeessu. Hin jiru ka. Warri beekanis jiru amma callisanii wajjiniin sabboonaa wajjiniin immoo Oromoo miti Oromoo warra jedhanis jiru ammas. Akkuma hoolaa kanaati. Oromoon kana keessa jooruun qabu. Sabboonummaa hojiidhaan, Oromummaa hojiidhaan jiruuf jireenya Oromoo jijjiiruuf Oromoo dagaagsuu keessatti mul'isudha wanti guddaa. Isa immoo gochaa jirra.
kanammoo seenaan hin baasa kan jedhu amantaa guutuu qaba. Kan biraan Dooktar Abiyyi federaalizimii diigeetii sirna durii deebisuuf deemaa kan jedhu illee jira. Dooktar dhuguma biyya Itoophiyaa kana keessa federaalizimiin dhugaan tureera. Isinis dhuguma federaalizimii diigaa jirtu. Gaaffiin kunis gaaffii jalqabaa wajjin walitti hidhataadha. Jalqaba sirni federaalizimii Itoophiyaa keessa jiraannaan maaliif qabsoofne nuti? Sirni federaalizimii Itoophiyaa keessa jiraannaan maaliif OBN banuun dhibbummaa ta'e? Sirni federaalizimii Itoophiyaa keessa jiraannaan maaliif naannoon Oromiyaa galii ofii sassaabbatee misooma ofii dhugoomsuu rakkate? Sirni federaalaa jiraannaan qabsaa'uun keenya dogongoraa jechuudha. Jalqabumarraa Oromoon akkasitti fincilee aarsaa kaffalee qabsaa'uunsaa dogongoraa jechuudha. Namoonni har'a sirni federaalaa diigamuuf jedhanii warra sirna federaalaa diigee biyya kana qoqqoodee bitaa ture wajjiniin dhaabbatan kunis jalqaba qabsaa'uun keenya dogongora jedhanii ceephoo buufachuu qabu. Oromiyaa kan bulchaa ture eenyu? Isa fagoo dhiisii eenyuma eega jijjiirama jalqabne hoogganaa keenya filachuu hin dandeenyu filannee qoratamnee jirra. Hoogganaa naannoo Oromiyaa dhaabni keenya dhaadhiyoon filatee kana hoogganaan koo hedheetu dhiyeessuu hin dandeenye maddawaayii hin qorata. Soba sirni federaalizimii hin turre. Osoo jiraate qabsoon barbaachisaa hin turre. Sirni federaalizimii maqaatu ture amma isa dhugaa fidaa jirra. Fakkeenya naannoo Sidaamaa fudhannu. Naannoo Sidaamaa naannoo ta'een bula jedhee qabsaa'ee fincilee ijoollee meeqaaf meeqatu dhume. Waggaa meeqa qabsaa'anii sirni sun gaaffiin kun gaafa ka'u hin rukutaa, hin hidhaa, hin ajjeesaa, ukkaamsee tambisa. Har'oo Oromoon hin dhaggeeffata carraa kennaa karaa dimokiraatawaa ta'een ummanni sun mirga ofii fedhiisaa mirkaneessee jira. Federaalizimii jechuun kana. Yeroo dhufnu naannoo 9 amma naannoo 10 ta'ee jira. Ittuu cimaa jira moo diigamaa jira? Kun tokko. Lammaffaa federaalizimiin dhugoomuu kan danda'u heera mootummaa irratti. Heerri mootummaa hanqina kamiyyuu qabaatu malee heera mootummaadha. Hanqina isaa sirna isaatiin jijjiirta. Amma sirraa'utti immoo isaan gargaaramtee hojjetta. Bakka barbaaddutti heera mootummaa kaasaa, bakka hin barbaannetti heera mootummaa irra darbaan ta'u. Inni sirni federaalizimii cimaa jira. OBN piroojeektii Shaggar deemee ilaaluu danda'a. Sabaaf sablammii yeroo jalqabaatiif maqaa isaanii akka baduu haqamuu hin dandeenyetti keenyee buna keenya dhaabnee meeshaa garaagaraa kan aadaa keenya ibsu, nyaata keenya ibsu akka hin banne dhakaa irratti bifa addaatiin hojjechiisnee Shaggar gubbaa dhaabnee jira deemanii ilaaluudha. Amma sirni federaalizimii cimaa jira. Federaalizimii garuu olaantummaa warra abbaa hirree cimsee warra kana cuucu hin goonu. Isa dhugaa finna, isa walqixxummaa, isa dimokiraasii, isa sirni gadaa dubbatu sana finna. Isa gochaa jirra. Federaalizimii akka waduuf wanti addaa wanti goonis hin jiru. Woo akkas namoonni shakkan jiraatanis immoo dubbiinsa hamii komii ta'uu hin qabu. Maaliin ibsamaa jedhanii kaasuu qabu. Amma Oromooni OBN banachuu hin dandeessuu qoratamaa ture. Har'oo naannoon barbaade akka barbaade amma mootummaa arrabsuutu dubbachaa hin jiru. Kamtu sirna dimokiraasii sirna federaalizimii ta'etu ummanni keenya fedhiif yaada isaa akka barbaade ibsachaa jira kan jedhu ummanni hundi hin beeka. Kuni qabsoon akkasii kun injifachuu hin danda'u. Qabsoon dhugaarratti hundaa'uu dadhabe. Qabsoon dhugaarratti hundaa'ee tooftaa kaa'ee tooftaa sana dhugoomsuuf kaayyoo garaagaraa uummatee hojjechuu hin dandeenye injifachuu hin danda'u. Kanaaf kanaan duras rakkannee kan turre kaayyoo guddaa qabna akkaataa kaayyoon sun dhugoomuu danda'u hin beeknu. Waan barbaachisaan taane kaasaa baane kanaaf injifachuu dadhabne ammas injifachuu hin danda'amu. Injifachuuf dhugaa qabaachuu qabdu. Injifachuuf lapheen kee qulqulluu ta'uu qaba. Injifachuuf rabbi si wajjin dhaabbachuu qaba. Sobuudhaan uummata gowwoomsuudhaan akkaataa kanaan adeemsa deemamu ajandaa guyyaa guyyaa uumuu danda'a malee injifannoo dhugaa fiduu hin danda'u. Kunis soba. Soba qabatamaanis immoo namni si wajjin dhaabbatee si wajjin waa'ee dubbii kana kaasee mormee si amansiisuu danda'u hin jiru soba waan ta'eef. Jijjiiramni kun gufateera warra jedhantu jiru. Akka nama jijjiirama kana hoogganaa jirutti isin kanarratti warra kanaan maal jettu? Jijjiiramichi eessatti beeku? Jijjiiramichi gufachuu isaa kan beektu jijjiiramichi keessa hoo jiraatte duwwaadha. Tokkoffaa uummanni bal'aa Oromoo sabni kun akka hubatu kan hin barbaadu. Dhufaatiin jijjiirama kana
dhufaatii mootummoota kanaan duraa wajjin waliin fakkaatu. Mootummaan dargii gaafa dhufu hooggantoota Haayile Sillaasee ministeerota jeneraalota isa ajjeesee isa hidhee isa ari'ee shaalaqaa gaditti gurmaa'etu mootummaa ta'e. Booddee mootummaan Addawaayii gaafa dhufu dargii guutummaan guutuutti balleessee bittinneessee hoomaa waraanaa ofii qabate mootummaa ofii ijaarrate. Mootummaa ofii ijaarrachuu duwwaa osoo hin taane Oromiyaa bulchaa ture, Salamoon Ximoo bulchaa ture namoota keenyaa wajjin ta'e, Kibba bulchaa turani, Sumaalee bakka hunda naannoo hundatti nama qabu bulchaa turan. Humna ofii ijaarratanii dhufaniitu bulchaa turan. Nuti yaada qabanne, iskibirtoo qabanneetu moone. Gaafa gallu sirna jiru jijjiiruu dhiisiitii eegumsa keenya eegumsa nu eegu jijjiiruun fala ture. Eegumsa ana eegu. Oromoon tokko keessa waan hin turreef, Amaari tokko keessa waan hin turreef, isuma jijjiiruun fala guddaa ture biyya jijjiiruu dhiisiiti. Ani hunda diigee miti kan ijaaraa jiru. Isa jiru qalbii jijjiiree, isa jiru barsiiseen sirna uumaa jira. Sirna amma jijjiiramni kun itti deemaa jiru kana. Malee hoomaa waraanaa kan ofii keenya ijaarranne, caasaa ofii keenya ijaarranne, naannoo hundarratti nama keenya waraana keenya kan hojjechaa jirru. Kun garaagara waan ta'eef adeemsaas garaagara. Inni keenyaa kun dadhabuu barbaada, yaaduu barbaada, tasgabbii guddaa barbaada, yeroo fudhachuu barbaada. Akkaataa kanaan adeemsi adeemaa jiru jijjiirama kana jalqabnee qabsootti gaafa gallu caalaa dhibbeentaa baay'eetiin caalaa jijjiirama guddaa fideetu bu'uura guddaa ta'aa jira. Yeroo jalqabnu kaayyoon keenya kan ture inni jalqabaa warra abbaa hirree warra uummata keenya hacuucaa jiran kana diiguudha. Hin diigna jala diignee aarsaa kaffallaadha. Harra hidhamtu, bo'oo hidhamtu, sun sodaachisan, sun hordofan, hin duunaa hin dhiisnu jennetti fufne miti. Kaayyoon keenya jala kana aangoorraa kaasuu malee mootummaa biraa uumuu amma jedhutti kan deemus hin turre. Warra Oromoo hacuucaa turan, warra sabaaf sablammii Itoophiyaa hacuucaa turan kaasnee jirra injifannoo guddaadha kun. Kana gochuu miti yaaduun yakka ture. Anaan qorachaa turanii muummicha ministeeraa ta'uu barbaadda jedhamee qorannaan taa'amee qoratamaan ture. Yaaduun hin danda'amu ture kaleessa. Muummicha ministeeraa ta'uu yaaduun yakka jedhamee qoratamaan ture. Sun jijjiiramee jira. Isaa oloo sirna jijjiiruun instituushinaaliidha. Jalqaba yaada barbaada. Yaada haaraa. Fakkeenyaaf hoomaan waraanaa biyya keenya kan akkaataan itti ijaaramaa ture dhaaba tokko saba tokkotti akka tajaajiluuf. Kun jijjiiramee biyya guutuu akka tajaajiluuf jalqaba isa jiru qorachuu qabda. Baruu qabda. Booddee isa haaraa barreessuu qabda. Leenjisuu qabda. Adeemsa akkasii barbaada. Dippiloomaasii irratti adeemsa keenya jijjiirree jirra. Hoomaa waraanaa irratti jijjiirree jirra. Ikoonomii irratti jijjiirree jirra. Gama hundaan haala ture rakkoo ture qorannee adda baafannee isa sirnaan jijjiirama uumuu danda'u bu'uureffachuu danda'u moo hojjechaa jirra. Ammoo namoonni baay'ee alaalatti aangoo hawwu. Alaalatti fedhii isaa mirkaneessuuf humna qaban hunda fayyadamanii hojjetu. Garuu dhaamsi koo qophaa'uu barbaada. Qophii malee wanti dhufe hundi rakkoo qaba. Waa hunda qophooftee yaaddee ittiin adeemtu taanaan gaafa dhufee sirka kufu galatti deemtu wallaalta. Namoonni hawwii qaban hawwiin kun akka cabu hin barbaadu, akka badu hin barbaadu. Hawwiin kun garuu qophiidhaan hojii guyyaa guyyaadhaan bu'uura guddaa godhachaa dhufuudha baannaan hawwiin sun gaafa dhugoomu namichi kan duwwaa osoo hin taane saba isaas dhaaba isaas kan qaanessu ta'uu danda'a. Amma namoonni bakkee ta'anii akkaataa kanaan qeeqan boriftaan carraa argatanii gaafa dhufan hin laalla. Gama keenyaan kan yaadne caalaa fakkeenya baay'ee kaasuu hin danda'a. Gaafa masaraa mootummaa galu miindaa kaffaluu hin danda'u. Gaafa masaraa mootummaa galu qabeenyi biyya kanaa akka waliigalaa biliyoona doolaariitiin 87 ture. Gaafa masaraa galu galiin nama tokko nama dhuunfaa 800 wayii ture. Haala gama dinagdeetiin kan 87 ture qabeenyi waliigalaa biliyoona 100 caalee jira. Gaafan galu liqeeffachuu hin danda'u. Itoophiyaa liqeeffattee biyya deebisuu hin dandeenye jedhama. Amma liqeeffachuu dandeenya. Miindaa isa jiru kaffaluu miti miindaa baay'ee fooyyessinee jirra. Piroojeektii haala jalqabuu duwwaa osoo hin ta'in isa jiru 10,000 finnee jirra. Kan Oromiyaas hin beektu. Gama dinagdeen seenaa guddaa hojjenne, gama dippiloomaasii seenaa guddaa hojjenne.
Piroojeektiin hidha Abbayyaa du'ee ture. Fayyisnee kun amma mormiin bishaan qabachuu dhiisu miti. Piroojeektii du'e kan akka kana warshaa shukkaaraa fudhachuu dandeenya, indastiriyaal paarkii fudhachuu dandeenya. Piroojeektii baay'ee kaasuu nan danda'a. Kan du'e fayyisnee hojiitti jijjiiraa jirra. Jijjiiramni kun biyya kana hambisee jira. Jijjiiramni kun akka jarri hin jirru taanaan biyyi kun hin diigama jedhanii dubbatan sana akka hin taane dhugoomsee jira. Biyyi kun hin diigamu. Biyyi kun kan isa qabee jiru waan mul'atu duwwaa miti. Kan hin mul'annes jira, sammuunis jira, aadaan jira, duudhaaleen garaagaraa jiru. Akka jarri yaadan sana gaafa barbaadan tokko kan ta'u, gaafa jarri hin barbaanne immoo kan diigamu akka hin taane qabatamaan agarsiisnee jirra. Bu'uura qabatee bifa addaatiin deemaa jira. Kan immoo addunyaa guutuutu mirkaneessaa jira. Addunyaa guutuutu dubbata. Fakkeenya fudhaa Itoophiyaa irraa akka jiraatu jijjiirama fidaa kan jedhu addunyaa guutuutu dubbata. Inni keenya maaf rakkataa? Isa gaa oollee bullee seenaa keessatti ilaaluudha. Mee Dooktar Kabiraan afaan Oromoo bu'uura qabsoo Oromooti. Dooktar Abiyyi uummata Oromoo bakka bu'ee biyyaa geggeessu malee uummata Oromoo bakka bu'a. Kanaaf waa'een afaan Oromoo maalirra jira? Gama biraatiin immoo warri Oromoonis hin fayyadamne warra jedhantu jiru. Mee kan akkamittiin naa ibsitu? Egaa rakkoo Oromoo abbootiin keenya hubatanii bara baay'ee qabsaa'aa turanii jiru. Kan akka Hayilee Fiidaa Oromummaan akka dagaaguuf qubee afaan Oromoo kan barreesse, kan akka Baaroo Tumsaa qabsoo uummata Oromoo dagaagsuudhaaf kan qabsaa'e aarsaa kan kaffale abbootiin guguddaa jiru. Namoonni baay'ee amma haaraa makachaa jiran kun hojii godhatanii qabsoo uummata Oromoo sirnaan hubatanii osoo hin taane hojii godhatanii. Fakkeenyaaf afaan Oromoo afaan federaalaa ta'uu qaba kan jedhu barreeffamaan yaada waltajjii irratti dhiyaatuun adda duree ta'ee kan dhiyeessaa ture ana. Biyya alaa taa'ee miti. Maqaa koo jijjiiree maqaa namoota biraatiin barreessee miti. Isaan fuuldura dhaabbadheen qabsaa'aa ture. Afaan kun afaan federaalaa haa ta'uu gaafa jennu Oromoo saba kaan caala hunda caala jechuuf miti. Isa miti yaadni keenya. Jibuutiin afaan lama fayyadama. Eertiraan afaan lama fayyadama. Suudaan akkas fayyadama. Inni keenya akkas fayyadame rakkoon samaa innidha. Oromeef naannoo Sincaa biyya Sincaa. Oromeef Keeniyaa keessatti dubbatama. Oromeef amma ta'e Sidaamaa Hadiyyaa keessatti dubbatama. Beenishaangul keessatti dubbatama. Gaambeela keessatti dubbatama. Tigraay keessatti Raayyeetti dubbatama. Amaara keessatti dubbatama. Bakka deemteetti bakka Oromeef hin dubbatamin hin jiru. Kanaaf Oromoon waan addaa waan ta'eef osoo hin taane uummata bal'aa waan ta'eef isaaf mala afaan kun osoo babal'atee biyya kana dhaabuu ijaaruufis gatii qaba kan jedhu amantaa guutuu qabna. Heera mootummaa irratti kan taa'ee jira. Kana poolisiidhaan mootummaan federaalaa poolisii baasee jira. Afaan Oromoo afaan federaalaa ta'uusaa poolisii baasnee jira. Poolisii baasuu namoonni akka injifannoo xiqqaatti ilaalanii hojiin yoom jalqabamee akkaataa akkamiin akka dhumu warra hin beeknedha. Poolisii baasuu duwwaa miti. Kaabineen sagalee guutuudhaan murteessee mirkaneessee sagalee guutuu mirkaneessuu dhiisitii gaaffiin kun gaafa ga'u uleen nurratti bu'aa ture kanaan dura warra hin beeknetu waa'ee seenaa kana kaasa. Ani maalan beekaa hojii koo hunda keessatti waan guguddaa yaada xiqqaarraan jalqabaa suuta isa guddaa mirkaneessuudhaaf adeema. OBN akkasitti uumame. Gaafa OBN uumamu kaameraan qabnu, anteenaan qabnu. Akka xiqqootti daqiiqaa 30 sa'a tokko jenne jalqabne amma kunoo ofirraa dabaree warra kaan hammannee kan warra kaanis dabarsutti gallee jirra. Afaan Oromoo poolisiidhaan mirkanaa'u isa duwwaa garuu miti. Isa duwwaa miti. Maalaan guyyaa guyyaadhaan hojiin hojjedhu Amaariffaa fi Oromeeffaan dabarsaa hin jiru. Muummichi ministeeraa Oromeeffaa fi Amaariffaan barsiisuun aadaa haaraa barsiisuu miti. Wanta akkasii baramee jira Itoophiyaa keessatti. Aadaa barsiisaa jirra. Afaan kana lamaaniin ergaa dabarfachuun namni kaan Oromeeffaan ergaan darbuu akka qabus akka danda'amus akka amanu gochaa jirra. Isa duwwaa miti. Sagantaa kee har'aa irratti suma har'aa irratti namoonni naannoo garaagaraa dhufan hooggantoonni kabajamoo obbo galatoomaan jenne afaan Oromoo dagaagaan jiru kun ta'ee beeka dhageenyee beennaa kan dhageenyee hin beennu kanaan dura kan ture keessummaa waamneetu naannoo biraarraa keessummaa jecha afaan keenya dhiisnee afaan jaraan dubbanna. Amma keessummaa waamnee afaan keenyaan dubbanna
afaan jaraatiinis dubbanna jarris afaan keenya shaakalu kanatti ta'aa jira. Gaaffii kana waggaa 10 booddee na gaafadhu. Gaaffii kana waggaa 20 booddee na gaafadhu. Yeroo OBN'n uumamu namoonni baay'ee hin cabaa eessayyuu hin ga'u dhaabaa dhibboon jedhanii jiru. Har'a garuu nu gargaaraa jechaa jiru. Kan poolisii kanas akkasuma. Wanta akkasii kuni abjuu duwwaadhaan miti hojii barbaada. Hojii guyyaa guyyaa barbaada. Aadaa jijjiiruu barbaada. Sirna jijjiiruu barbaada. Kana keessatti kan dhugoomuu danda'u. Kanaaf sirna barumsaa keessatti hojii guddaa hojjechaa jirra. Hojii guyyaa guyyaa keessatti odeeffannoon afaan kanaan akka darbu gochaa jirra. Namoonni kan afaan kanaan gargaaramuun seenaa uummata Oromoo baruun kabaja ta'uusaa akka baran gochaa jirra. Kun oolee bulee bu'aa akkamii fida kan jedhu walumaan laalla. Injiraanna waan ta'eef rakkoo hin qabu. Gaaffii afaan Oromoo kaasneerra seeraanis deebisaa jirra. Hojii guyyaa guyyaatiinis mul'isaa jirra. Oolee bulee hin mul'ata naannoleen baay'ee afaan Oromootiin barsiisuuf qophaa'aa jiru. Ajajnee miti. Dhiibbaarratti qaqqabsiisnee miti. Oromoo wajjin waliin jiraachuuf aadaa isaa eenyummaa isaa baruun barbaachisaa waan ta'eef. Kanaaf dubbiin akkasii kun guyyaa tokkoon waan mirkanaa'uu danda'u miti. Gamoo kana ijaaruu barbaaddeetu guyyaa tokkoon kaa'uu hin dandeessu yeroo barbaada. Yaada gurguddaa akkasiis guyyaa tokkoon dhugoomsuu hin danda'amu. Afaan Oromoo afaan federaalaa haa ta'u inni gaaffii kaasuun biyya yakka ture keessatti poolisiidhaan dhugoomsuun injifannoo guddaadha. Inni kaanis immoo hojjetamaa jira, mul'achaas jira, qabatamaanis immoo wanta ta'u hundi keenya boriftaan arginu waan ta'eef baay'ee nama yaaddeessu karaa gaarii irra jira. Adeemsaas baay'ee nama gammachiisa. Bu'uura qabatee, seera qabatee hojii guyyaa guyyaa mul'achaa jira. Inuma ta'a kana dhaabuu kan danda'us jira yaadu gama kootiin. Kallattiin qabsoo Oromoo kanaan booda maal ta'uu qaba? Uummanni keenya duudhaa addaa, seenaa addaa, beekumsa addaa, jabina addaa qaba. Namni jijjiirama fidee eenyummaa ofii ijaaruu barbaadu jalqaba eenyummaa ofii sirnaan baruudha. An bashaashaallaa dhalachuu koo dagannaan, abbaa fixaalaa dhalachuu koo dagannaan, guddisa koo dagannaan, of dagannaan, Oromoofis hin ta'u biyyaafis hin ta'u. Waa'ee kee hunda beekte jechuu miti. Waa'ee kee qorattaa, hin gaafattaa, hin dhaggeeffattaa. Oromummaa keessatti waan guguddaa baay'eetu jira. Oromoon saba injifatee fagoo deemuu danda'udha. Kana gochuuf tokkoffaa tokkummaa isaa eeguu. Diinaa wajjin dhaabbachuu osoo hin taane tokkummaa isaa eeguu. Lammaffaa duudhaalee Oromoo qabachuu, hammachuu, jaallachuu, nyaachisuu. Gaarummaan badii hin qabu. Waan gaarii hojjettee hin dhabdu soba kun. Dhiyeenya tokko waan tokko dubbisee jira. Mootiin tokko biyya bahaa keessatti ijoolleen qabu. Waraqata tokko irratti dubbise dulloometu aangoo isaa dabarsee kennuu barbaada. Ijoollee dhaaltu waan hin qabaanneef uummata hundaaf umriin keessan asii hanga kanaa kan ta'e beekumsi keessan muuxannoon keessan akkas kan ta'e kottaati dorgoma gaaffiif deebii qabna. Nama sirnaan gaaffiif deebii sana darbe aangoo koo fudhataa jedhee beeksisa baasa. Gaafa beeksisa baasu namoota baay'eetu yaala garuu kan mucaa tokko sitti hima. Mucaan tokko jireenyi isaa magaala guddattii biyya sanarraa fagoodha. Guyyaa guyyaan jooraa hojii baay'ee hojjeta garuu immoo qarshii hin qabu. Hin hojjeta hin qooddata. Hin hojjeta hiyyeessa nyaachisa. Hin hojjeta harka qalleeyyii gargaara. Kana keessa gaafa labsiin kun ba'u rakkate qarshii hin qabu. Wayyaas hin bitanne. Karaan isaas karaa fagoodha. Galaa qabachuu hin qabu. Akkaataa kamiin deemee bakka kana qaqqabuu danda'a soo yaadee jiru booddee murteeffate. Halkanii guyyaa hojjedheen amma ta'e wayyaa koo jijjiirradheen galaa qabadheen deemee wantatti kana yaaluun qabaadha. Hojjetee wayyaa tokko bitatee galaas qabateetu gara magaala guddattii biyya sanaa deema. Osoo deemaa jiru guyyaa baay'ee fudhata karaan isaa magaalattii bira gaafa ga'u jaarsi dulloomaa dadhabaan tokko ciisanii sagalee qallaatiin ilma koo na biran darbin beela'een jira qorris na ajjeesee jira bakki kun hin qorra hin rooba na gargaari jedhuun. Mucaan kun kennuun gargaaruun gaarummaan dhiiga isaa keessa jira. Bakka itti adeemaa jiru san hin dagate.
akkatti rakkatee galaa sana sassaabachuu qabachuu dandeessi hin dagate. Yeroo sanatti dagateetu yaa abbaa koo hidheetu wayyaa isa baaseetti kenne galaa qabatee sitti kenne nyaadhaa jedhees biraa deema. Xiqqoo dhibiti yaadata. Edaanni rakkatee hojjetee wayyaa bitatee galaa qabateera. Galaan isaas hin jiru wayyaa isaas baafatee kennee jira. Amma maalan godhaa? Magaalaa bira gahee hin jira. Akka mootii bira hin deemneef wayyaan kun jiru. Dubatti akka hin deebineef kaayyoo qabadee dhufee hin jiru. Maaluma godhee xiqqoo yaadeetu eeganas ga'e darbus darbuu baadhus geeman waasaa laalee deebi'uu naaf jedheetu gara masaraatti deema. Gara masaraatti gaafa deemu as taa'ii asiin darbii achi taa'anii namoonni keessummeessan eega tursiisan booddee gara galma tokkotti galchuun. Gaafa galchan mootiin biyya sanaa taa'ee jira bakka kabajaa. Mucaan kun gaafa galaa deemu lapheen isaa haa dhufetu gaafa namicha argu baay'ee na'a. Ittiiqaa gaafa deemu mucaan kun boo'ichatti ka'a. Yaa mootii maalan balleesse? Maalan godhe? Maaliif kanaan na qorattu? Mootii sanatu isa kadhachaa ture. Maaf na qorattu kanaan? Humna akkasii hoon qabu qorannaan akkasii kun maaf narratti ta'ee hin bu'aa mucaan. Yaa ilma koo kottu jedheen. Kabaja kana wayyaa kana uffadhee osoon karaarra deeme namaan kadhadhe kan qaban dhiisi kan hin qabne kadhatanii liqeeffatanii naa kennu. Namni nama ta'uu isaa baruu kan hin danda'u kabaja koo wayyaa koo wajjin miti jedheeni yeroo baay'ee taa'eera. Namoonni baay'ee yaa jaarsa namaa hin qoostaayi mootii bira deemaa jira na bira darbu jedhe. Gaafa deeman gaafa gaaffiif deebisuuf deeman jaarsi kun maal ta'e hin qoostaa yeroo hin qabnu mootii bira deemaa jira fiigaa deemu. Si duwwaatu dhaabbateetu waan qabdu naa qooddee nama akkasii laphee akkasiin barbaada waan ta'eef har'aa kaastee mucaan kun gaarummaa kana qormaata san darbuuf guyyaa sana yaadee itti malee itti akeekkatee miti kan godhe dhiiga isaa keessa jira eenyummaa isaa keessa jira awwalumarraa kaasee mucaan kun gaarii ture qooduu kan beeku ture. Muuxannoo isaa beekumsa isaa awwalaa jalqabaa sanatu guyyaa kana ceesise. Ammas Oromoon beekumsa isaa awwalaa eenyummaa isa jalqabaatti deebi'uu qaba. Eenyummaan keenya ni jalqabaa kennuudha, hammachuudha, gurshuudha, guddisuudha, harma hoosisuudha. Isa goonaani fagoo deemna. Isa dagannaani injifannoon hin jiru. Oromoon Oromummaa isaatti deebi'ee, aadaa isaatti deebi'ee, eenyummaa isaatti deebi'ee jennaan na amanii Oromoon kana booddee hin cabu. Oromummaa dagachuun garuu baay'ee rakkisaadha. Oromummaa jechuun qooddachuu jechuudha, hammachuu jechuudha, kennuu jechuudha. Achi keessattoo Orma Oromoo gochuu jechuudha. Inni ammaa Oromoodhaan Ormeedha. Oromoodhaan Oromoo jechuudhaan fagoo deemuu hin dandeenyu. Oromoo gochuudhaan fagoo deemuu dandeenyu. Jaallachuudhaan hammachuudhaan fagoo deemuu dandeenyu. Oromummaa keenyatti deebinee hojii keenya hojjan injifannoo fiduu dandeenya kan jedhu amantaa guddaan qaba. Kan biraa Oromoon hacuucamuu argee jira. Garaafamuu argee jira. Arraffamuu, xiqqeeffamuu, gadi dhiibamuu argee jira. Nu xiqqeessaa ba'aniim, nu arrabsaa ba'aniim, nu jibbaa ba'aniim, nu tuffachaa nu gowwomsaa ba'aniim. Waan gadhee sana kaleessa nurratti raawwachaa ture saba biraa irratti raawwachuuf adeemuun sirrii miti. Nurratti waa baay'eetu ta'e namni koo Oromummaadhaan miila ofii dhabee jira, kan maraatee jira, kan harmeen ilma ishee dhabdee jirti. Kan hidhamee waan meeqa dararamee jira. Biyyaa badee kan bade kan rakkoo meeqaaf meeqa keessa baay'eetu jira. Isa akkasii rakkoo akkasii saba biraa irratti gochuuf adeemuun barbaachisaa miti. Kun waaqa Oromoon aman wajjinis wal dhibsiisa. Oromummaa isa awwalaa isa jalqabaa irras fagoo nu maqsa waan ta'eef Oromummaa irraas maquu hin qabnu. Waaqaanis adda ba'uu hin qabnu. Kan injifannoo nu kennu Rabbi. Waan qabsoof nu waamite nuti sikiitoodhaan galle moomaa waraanaa hin qabnu. Rabbiin nu gargaare dagachuu hin qabnu kana. Rabbiin immoo kan nu gargaare haqaan tajaajiluuf malee hatuufis miti, sobuufis miti, kan biraa dhiibuufis miti. Hin dhiibnu, hin hannu, hammannee hunda qabannee sirna dimokiraasii uummanni keenya jalqabarraa uume sana Itoophiyaa keessa dagaagsuu hin danda'amu. Dimokiraasiin Itoophiyaaf hin barbaachisa, walqixxummaan hin barbaachisa, bilisummaan hin barbaachisa. Kun Oromoof miti hundaaf barbaachisa. Yoo ollaan nagaa buluu baate akkamitti nagaan bultaati? Ollaa nagaa bulchuun baay'ee murteessaadha. Ollaa wajjin nagaan bulla akkaataa kanaan deemnaan sabni kun qabsoon isa fagoo deemuu danda'a. Biyyi kun fagoo deemuu danda'a. Qabeenya baay'ee qabna, dandeettii baay'ee qabna. Tokkummaan keenya eegamee
wal jaallannee wal gargaarree adeemuu dandeenye jennaan fagoo deemuu dandeenya. Inaaffaan jiraatee hunnaanoo inaaffaan nama nyaata. Inaaffaan kaansariidha. Inaaftee jennaan hattee jennaan sobdee jennaan guyyaa tokkoof gowwoomsuu dandeessa fagoo gowwoomsuu hin dandeessu. Inaaffaaf keessaa baasu. Maaliif aangoo kan namaa kennu Rabbi. Waan hundaa inaaftee hin dandeessu wal gargaarteetu injifannoo kan horii ni goota. OBN Abbaadulaa qofaa isaa hin dhaabne, Abiyyi qofaa isaa hin dhaabne, Abarraa Haayiluu qofaa isaa hin dhaabne, Warqoo Gaachanaa qofaa isaa hin dhaabne. Namoonni baay'ee jiru. Waliin ijaaranii asiin ga'an. Oromiyaanis akkasi biyyis akkasi waliin dhaabbachuun baay'ee murteessaadha. Inni ammaa kun xiqqoo karaara maqaa waan jiruuf adeemsa akkasii keessaa Oromoon bahuu qaba. Oromummaa isa jalqabaatti deebi'uu qaba. Isa godhee jennaan injifannoon keenya fagoo deema. Bu'aa guddaas hin buusna. Dhaloonni egerees immoo waan guddaa nurraa barata. Saba cabsu, saba dhiibu osoo hin taane saba hammatu, saba jaallatu, saba namaaf qooddachuudhaaf qophii guddaa qabu ta'uusaa agarsiisuu danda'a kan jedhu amantaa akkasiin qaba. Kana goonee jennaan fagoo adeemuu dandeenya. Kan nu baasus immoo kana. Itti fayyadama miidiyaa hawaasaa duudha Oromootiin wal qabsiistanii keessumattuu bakka tokko tokkotti maqaan balleessiin daangaa darbe yeroo barraa'u hin argina. Dooktar Abiyyi Ahmed akkuma arganitti barreessuutu jira. Kana duudhaa saba Oromoo qabu waliin wal qabsiistanii akkamitti ilaaltu? Isinis yeroo baay'ee deebiin yeroo kennamu hin argamu. Dhugaa ta'ee soba ta'ee wanti irratti dubbatamu hin jiru. Isin isa kana akkamitti ilaaltu? Kun gaaffii baay'ee gaaffii murteessaadha. Kanaaf garuu deebii si kennu duratti xiqqoo duubatti deebisuun barbaada. Jalqaba muummicha ministeeraa ta'uu yaadinaa, muummicha ministeeraa ta'uu isiniin maluu isiniin dandeessanii, isin bitamuuf malee bituuf hin geenye, isin dhiphummaa qabdu, ilaalcha gadaantummaa qabdu, hin dandeessanii bara jedhamu keessatti barreeffama tokko ni argadhee dubbise. Sanattuu hanga irraa anaa fi humna ta'ee na qabee deemaa jira. Barreeffamni suni Maandeellaa wajji wal qabatee barraa'e. Maandeellaan barataa kan ture seera barachaa ture yeroo dargaggummaa. Gurraachi bara isaa keessatti seera barachuun baay'ee kan barames miti kan barbaadamus miti. Barsiisaan adiidha. Maandeellaan arguu jibba. Kutaa barumsaa keessatti. Guyyaa tokko Maandeellaan namichi kun akkasa jibbu beekaa kaafteeriyaa kan mana barumsaa sana nyaachuu gaafa deemu barsiisaan sun bakka tokko taa'ee jira. Maandeellaan itti hiqeetu gara teessoo isaatti deemeetu taa'ee nyaata isaa fidatee nyaachuu barbaannaan piroofeesarri sun waan tokkotti dubbate. Mister Maandeellaa jedheen, obbo Maandeellaa jedheen, maali booyyee fi simbirroon waliin ta'anii akka nyaachuu hin dandeenye hin beektuu jedheen. Egaa namichi kun booyyee fi simbirroo gaafa jedhu booyyee eenyuun jechaa akka jiru simbirroo eenyuun jechaa akka jiru ifa. Maandeellaan daqiiqaa tokkoof dhaabbateetu yaade. Yaadeetu dhugaa keeti piroofeesar jedheen. Booyyee fi simbirroon waliin ta'anii nyaachuun sirrii miteedha. Garuu immoo jedhe simbirroon balali'uu waan dandeessuuf bakka ishee jijjiirrachuu dandeesseetu bakka irraa ka'eetu bakka biraa taa'e. Maal jechuudha? Atillee anaan booyyeen an jechaa jirta booyyeen si an simbirroodhaa jedhee deemee jechuudha. Namichi kun baay'ee aare. Baay'eetti dhaga'ame. Yeroo biraa haaloo kana ba'achuudhaaf yeroo fudhateetu itti yaadee guyyaa tokko kutaa keessatti barattoonni hundi bakka jiranitti Mister Maandeellaa gaaffii tokkoon si gaafadhaa jedheen. Na gaafadhaa piroofeesar jedhee deebiseef Maandeellaan dargaggoo yeroos. Maal jedhee gaafataa? Karaa irratti qarshii kuntaala tokko yookaan immoo qarshii kuntaala tokkoof beekumsa kuntaala tokko wal bukkee taa'anii soo argatte isa beekumsaa fudhatta moo isa qarshii fudhattaa jedheen. Maandeellaan kun gaaffii maalii qabaa? Isa qarshiin fudhadhaa jedhe. Piroofeesarri kun baay'eetti kolfe. Maaliif beekumsa dandeettii mala dhiisteetu qarshii fudhatte jechuuf kolfaga. Kolfeetu ani jedhe isoon bakka kee ta'e qarshichaan fudhadhu jedhe. Beekumsa barumsa sanan fudhadhaa mala sanan fudhadhaa. Malli suni qarshii uumuu waan danda'uuf isan barbaada malee qarshiin fudheetitti kolfeetu kofalchiise. Maandeellaan kan kee sirriidhaa kan koo sirriidhaa jedheen. Piroofeesarichi akkamitti jennaan
namni kan qabuun barbaadu isan qabaanne barbaada. Ani beekumsa nan qaba, bilchina nan qaba, sammuu nan qaba, qarshiin dhabe. Ati immoo beekumsa hin qabdu, waan qabdu sitti fakkaata. Qarshii immoo qabda, isan qabne sana fudhatte. Amaluma namaati waan qabuun fudhatu isan qabne fudhata waan ta'eef qarshii fudhee lammaffaa ajjeesee jechuudha. Inni maal jechuu isaati? Beekumsa hin qabdu, wallaalaadhaa gurraacha jedhee cabsuuf, hin yaadin jechuuf, wallaalaan si'aan wallaalaa miti isatti deebise. Namichi kun yeroo kana baay'ee aareetu guyyaa tokko kutaa keessatti qormaata kenna barattoota hundaaf. Qormaata sana gaafa deebisanii maqaa isaaniitiin qormaata waraqaa isaanii deebisaaf. Gaafa deebisuu kan Maandeellaa irratti idiyeet jedhee barreessa. Doofaa wallaalaa jedhee barreessetu itti kenna. Maandeellaan taa'ee ilaaleetu baay'ee gubate. Yaadeetu Piroofeesar jedhe. Waraqaa koo irratti maqaa keessan barreessitaniitu qabxii koo mukaa diddanii. Namichi maraate inni arrabsuuf doofaa idiyee jedhee barreesse. Maqaa keetii jedhe inni immoo yeroo sadii ajjeese. Maandeellaan ilaalcha kanaan hidhamee, garafamee, dhiibamee yaanni kun isa keessatti waan biqileef caalee moo'ee seenaa hojjetee jira. Ani muummicha ministeeraa ta'uu hin dandeessu. Ati bitamuuf malee bituuf hin qophoofne. Ati xiqqoodha. Ati hin beektu gaafa naan jedhan kun arraba kana hunda jecha kana hunda abbaatti deebiseen karaa koon deemaa ture. Kana tosiin naga'e. Harroo sagalee baay'ee dhaga'ama olii gadi. Inni kee hundi mirqaanuma barreessaa oola. Kana hunda deebisaa oolan hojii hojjechuu hin danda'u. Ani seenaa hojjechaa jira. Seenaa hojjechaa jira naannoo keenya keessatti fakkeenyaaf waggoottan tokko darbe keessatti piroojeektii 4,000 waggaa 10 ol dhaabbate. Piroojeektii xixiqqaa amma guddaatti raawwannee eebbisaa jirra. 4,000 ol mana barumsaa ta'uu danda'a. Hospitaala xixiqqaa ta'uu danda'a. Gamoo garaagaraa ta'uu danda'a. Hojii baay'ee jalqabamee dhaabbate finneetu eebbisaa jirra. Deemaatti ilaalaa isinis seenaa guddaadha kun. Jalqabuu osoo hin taane fixuu akka dandeenyu agarsiisaa jirra. Finfinneetti wanti hojjechaa jirru abbaan barbaade dhufee kan buqqisuu danda'u miti. Seenaa hojjechaa jirra. Seenaan kun bu'uura kan taa'udha kan mul'atudha. Abbaan barbaade boo dhufe xureessuudhaa tattaafachuu danda'a balleessuu hin danda'u. Kanaaf hojii koorratti, mul'ata koorratti, yaada koorratti xiyyeeffadhee hojjechaa jira. Maaliif? Ani umurii koo guutuu as taa'uun barbaadu. Takkatu hojjedhee bu'uura kaa'een deemuu barbaada. Amma sanatti immoo warra odeessu wajjiniin gabaa isaanii oolee yaada isaanii dhaggeeffachaa isaaniif deebii kennuu keessa oon oole hojiin kun abbaa dhaba. Kun uummata Oromoo hundaaf barumsa guddaa ta'uu danda'a. Kan nu arrabsuu barbaadu, kan nu cabsuu barbaadu, kan nu dhiibuu barbaadu akka Oromootti isa ta'u akka biyyaatti. Itoophiyaan piroojeektii laga hidha Abbayyaa yaaduu hin dandeessu hin qabdu jedhanii kan dubbatan jiru. Amma sammaa kana Misir piroojeektii dachaa 5 fedhii ishee oli kan ta'e hojjettee Itoophiyaan jetti. Fedhii keenya akkana murteessu. Arraboota akkasiif deebii kennuuf yeroo balleessuun barbaachisaa miti. Mul'ata kee yaada kee qabatteetu xiyyeeffattee deemtee sana galmaan ga'uu dandeessee jennaan oolee bulee inni si arrabsees, inni si komatees, inni si jibbees harka kenna. Hin hafuun immoo. Moonee harka kennisiisnee jirra ammas immoo waan bu'uuraa hojjennee harka kennisiisna kun shakkii hin qabu. Akka moonu beenna, mul'ata keenya beenna, akkaataa hojjechaa jirus beenna. Kana hojjechuu dadhabdeetu maqaa baasaa yoo oolte maqaa kee hammattee teessaa maqaa kee wajjin dhimma hin qabu. Dubbii kee wajjin dhimma hin qabu. Warra na arrabsuu fedhii hin qabu. Akkasitti miti kan hin guddadhe. An hojii hojjedhee waan seenaa keessatti midaalamee dhaloonni hojii jechuun kana jechuu danda'u hojjechaa jira. Yaadaanis dhaabbileedhaanis waan mul'atuunis. OBN deemee ilaalu Inxooxxoo waan fakkaatu. Inxooxxoo hojiin hojjenne suni dhugaa dubbachuuf Washington DC London deemtee argachuu hin dandeessu. Deemaa ilaalaa. Hojii addaa hojjenne biyyi kun akka danda'u hojjechuu akka dandeenyu jijjiiruu akka dandeenyu mul'isaa jirra. Kun akka biyyaatti bal'achuu qaba. Badhaadhinni sadarkaa biyyaatti dhugoomuu qaba. Kana gochuuf bakka tokkotti shaakaltee hojjettee xiqqoora jalqabdee bal'isaa deemta. Al tokkoon biyya guutuu jijjiiruu hin danda'amu biyyi jijjiires hin jiru. Akkaataa kanaan deemaa jirra. Injifannoo guddaa kan saba keenya boonsu biyya keenya boonsu hojjechaa jirra. Nus immoo gammachuu guddaa hojjechaa jirra. Bakka arrabaan jiru bakka hojii waan jirruuf bakka waan guyyaa mul'atu guddatu keessa waan jirruuf gama dinagdee waan goone beenna. Gama homaa waraanaatii waan goone beenna. Gama siyaasaatii waan goone beenna. Baay'ee gammanna. Injifannoon kunis immoo oolee bulee hunduu kan itti gammadu akka ta'u abdii guddaa qaba.